أما تلبس يروح بكرامي يجلس بكرامي يا زلمة شابي أيوة إيه أكاسيني نيجو ما نيجو ما سنيفو نيجو ما يمكن يجرو ما تفتي أفايو ديني سلارو فلة وما ما تمام أنا مرات أبو يو أتمرى الرجل يو مرحبا أتي مراتا جيمبو علي أتي مراتا مش أنا مراتا أتي مراتا أنا مرات أسي مرات إني مراتا أتي مراتا أبو أسلم ما ندري أنا مرات مرحبا أنت أول حسن أوه صبر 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 يقعد كان كنا روينا كان Gurbaa raajuu san qabee fedhee irraa dalagee leenjisuu jira. Amma wanni na cinqi takkittiin inni biyya saniif bahe amma achi dhufee cinqee waan ije ilmaan kana jechuudha. Ilmaanis kun hojii baba kiyya salaamime. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama jirtu baba ni jirtu adiran nufunet biyan nugalcha. Kan guyyoon ani bidirsa kare adiran nufunetti. Aywa iskoola sigeessiti insha Allah iskoola kana ta'u ni biratti gurbaa yaa wajjin taati yaa wajjin kaanii wajjin iskoola leetta as teessan na bira teessan. maal bakka ما أدري بقول نبض isa dhaabbachuu isaanii anaaf sum gattaa'e fadhiisuu jechuun gattaa'e jechuudha gattaa'e mee gattaa'e haaree ما في الدنيا ما جيت ولا ما sila halkanii waa halkanii viidiyoo kaasuun fe'aniiti ammoo saniitu na tursiisee sanuma jechaadhaaf yeroo tanaan dhufee ijoollee raftu ilmaan daa'ima hirriba jiru sanii jechaadhaaf viidiyoo rabbaas maaliif agarsiisuuf humnatii Nuruddinii fi Raajuu fi waan isaan fakkaataa idilee haa xiqqaatan haa guddatan uummata biyya tana dhufu ishii salaam sayyidii yoo jedhan malee hin jiraatan akkamitiin isaan tokko tokkotti fedhee leenjisee ilmaanis jiraa guura maqaan mataan duu irra jira. أس مرحبا ندم Nama marhaba jeetu as jiraata. Singalee lama singalee. Kanaan haareetti ama afaanin na dhiiga jettaani haaree si deebisee ilkee sirraa gaafata. Ilkee سيبوني بيتا harka sibiilaan. جبس والله والله سين جبت أبو خلاص Amma hidha dhawaatichi haaya. نحدا Wali hidha. Anatu mataa isinii dhawaafa anaan dhawaafa. Nin dhawaafi. Bolu Nuruddin. Qurbaan ati silaa barbaadu jirtu kun na harkatti. Ati yoo ilmoo namaa taate akka silaa itti baasuu dandeessu. Maqaan Nuruddin himaate. مالت ولد النجاة Haagee inni si eegu jiruttiin. Hunduka silaa inni dura si eegu jiru sun dura fuutu. Dhiirti haa jiraattu. Oolmaayitoo. Dhiirti bakka feetu yoo jiraatte akkanuma nama feetti. Namuma maqaa kee himatu idira ka biyya tana seenu idira kamitti feete. Bakka jijjiirannaan qaba ammas. Bakka itti jijjiiran yoo dandeessu kun oomuma alatti haalli isaan baatti darbitisan jira. أنا في حرده أولا يدي بزبر ما أنت أصبر أص ربط كلمة أوه جاروشي أتي مراتها بس أنا مراتها أنت مرات هذا إيه والله في حجة لازم خلاص فيديو خلاص خلاص ثم يرد يفلك أصبر أوه Adamma saahiban kee yaadu jirtaan warra silaa sanaatti saahiban godhattee hojjetee ishee iskoola tuqaate sana yaadu jirtaan isaan sirraa dhiistama. Yaa baay'ee amma halkanii hirriba si jiraan isaa saniif hin haasofne maa bashattee kofaltee irraan haasofne ma uummatee yaadu jirti. Haasawu baaba kee haasawu yaa. Inti jaalan ubte Anaatu sin- kokono akan. Anaatu isin ilkan isin jijjiiramu. Aywa barba. Kanyo. Anaa isin geesse maatiin biyya isin jirti bar. Kamemma.
Ah. Amin. Rifeensa kanaan natti tole boo. Makkee boo. Rifeensa kana hirkifnee irraa haadni. Irraa haadni. Wallahi shiftu. Abada na shiftu. Wallahi qotni qaba. Yaal mana Oromoo hordoftoota biyya bokkuu jirtanii foo ashama harka fuunee as dhiyaadhaadhaan isin jaha. Isin himeetiin jiraan hordofaa. Kurbaa sanniin leenjisaa. Kurbaan san ilmaan isaaniitis. Ilmaan isaatis akkana harka jiru. Babaa kiyya uumana jabiingaa adeera gahuun akkanutti firaa haasa walaan. Daawwattoota kiyyaaf hordoftoota kiyyaaf hin sootti maru jira. Ati iskoolaan asin geessa. Iskoolma qaroo feetaa meeti? Iskoolaan asin geessa atii fi meebii deebillee waliin dheeytanii inshaallah qaraatanii waan isin haajamtu idilee ana isinii bitu. Maalti gootan baabaan haala geedha. Space! Space! Soo gelib taabaan soo gelib. Soo haaf. Maali soo? Maali taatan? Seenaa Somaaliin akkas beekan naqaan isaan akkanuma darbaadhaati. Fayyadu gattaa'e. Ati eenyu amma fuula kee beekamte eenyu dhokachuudhaaf fuula hidhatte. San dura namni si beeku fi kan maamaan deemtami akkanaan sin beekneef gattaa'e meemma gattaa'e. Jechuun maaf hin gattaa? Gattaa'e gama haareetti amma uummata afaan hin beekne kana kan maraataatii fi afaan Oromoo kan ittiin yaamee haareetti amma wal garaa garraa. Maali dilli kun dhaabbate? Maali dilli kun dhaabbate? Isaan dhaabbachuu isaanii anaaf gattaa'e fadhiisoo jechuun gattaa'e jechuudha gattaa'e mee gattaa'e haareetti. Mun fiddani maal jechuudha? Maali maal dhaabbate? Girgirii miti laala. Anammoo mataan dhukkuu jira. Dalaga irraa dhufeetiin kan dalaga irraa dhufee ol siin jee dalagi siin jennaan akka dibootatti qoti siin jennaan deddeemi. Immoo akka diboota dirqina qotu orba. Taa'am. Balaataan dhiisuuf ture wayyi ture. Amma dubbiin qabaabdu amma. Balaataa xiqqoo waan manneen balaataa kiyya Pakistaanii fi Banglaadeshii dalaga malee Oromoon naan dhiitu akka hime qotasik. Manneen akka jirtu balaataa kun amma meeshaan takka keessa hin jirte kun illee kiyyu. Jaarmeen isaatu jaarameen dhumne. Qotu gattaa'e sikimee kan sikimee. Ayi paspoortii. Nama waa bararuu deemu akka nama waa bararuu deemu hin jiini gattaa'e. Telefoonni qiyyeessi yaa wanti qiyyeessi. Telefoonni hadi sin harka jira. Sa'aan ta'etti sin harka jirti. Maaliif fuute? Madubii waliin haasawaa hojii haasawna akka nama civilization akka nama barnoota qabu agartee nama mutahaddira afaan keenyatti waan jaaniin beeku. Qarooma jechuun barbaadeeti. Laki nama osoo nama qarooma qabu taate civilization nama qabu taate akkana nama guutu. Kana sin godhuumi atiitu deebar. Maali? Wanni dide. Bar laafee itti waliin beeynu sababni itti girtee hundi dhufu maali? Osoo nuti haasawaa afaan nama guube hangaruu laaqanaa hin nyaatu. Ati afaanis hin guube. Amma waan tokko duree laatti nyaadha naan dhiisiisin. Bin gabaabduu ati mataa kee kana malakanti nyaadhee jira. Hararaa yoo nuti meeshallee namni itti nagaafatu hin jiru. Eenyu si nyaachise? Nuuddiin si nyaachise? Nuuddiin hin beeku bara. Nuuddiin anas samii dhabaa hin jee. Namni na nyaachise nama ati meeshaa jalaa gurgurtee jecha biraa gabbuute sani. Gurgurtu mana kiyyaan gurgurte bari. Mana kee gurgurtee mi? Mana kiyyaan gurgurte. Haati manaa. Mana kiyyaan hin bitee bari. Meeshaan mana. Haati manaa mana isii qaba. Dhiiraa fi dhalaan hogguu wallolan jaartuma mana hafa dhiiraan manaa baha. Ati mana kiyyaa dafka kiyyaa anaatu gurguratee anaatu itti dalagee anaatti lafee san nama agartee baakwoordiidhaatu waan san yaada. Hogguu walloltan dhalaa mana si keessa dhiiftee meeshaa si wajjin keessaa baata malee mana keessaa hin baasaan waan akkasiitiin baasuu dhabu meeshaa jalaa gurgurachuun waan eelisa baata. Sanii miti. Sambaa ilmaan birii jirtu jaartii ilmaan birii jiraniif meeshaa mana dhiisanii barbaadu. Ilmaan birii jiraatu noo. Ilmaan birii dhiisanii bar meeshaa wajjin mana kiraayee irraa kafalaadhaa biraa bahee isiin mana san irraa baatee bari mana biroo galtee. Hogguun ijoolleen jirtu yoo inni karantina jettee bara. Achirraa asitti agamne ergite jechuudha. Ijoolleen ana harka jirti yoo inni hin baanan anuma. Ini kan ngomong. Mafia bro timale. Tamam ga. Jadi siapa mah wan pada tahu. Jualan harga jiran. Tamam? Oke. Oke ji. Harga jiran. Oke ji. Oke ji. Oke ji. Jualan harga jiran. Wan narki oke jo.
takka jeeme Ayyo. takka jaanii lama dabranii bar biddeena duraa maasasa baabaa godhaniiti irratti buusanii halammadaa kan nagaa urjii ija qabu irraa buusanii nyaatanii kasadaffat dabran ati osoo atuu lubbuun teetuu khatarra jirtu ilmaaniin barbaad jettee xararra jette tana ammas ichi deebitee Waan rabbiin hin godhin ilmi namaa naman godhu. naman godhuumi egaa haasii mugaa Jenkiis Khaan ni beektaa Jenkiis Khaan maal jee ni beektaa ati yoo badii jabduu hin dalagin rabbiin nama akka kiyyaa kana sitti asin qajeelchuu jeesee leenjisuuf gaafa biyyoota arabaa sun daaraa godhu jiru. Ati badii teetiitu sitti nas qajeelche. Badiin tee heddumina heddummaatee hisaaba baatee illaa hanga maatiin saanaan isin wanti nyaattu jalaa gurgurtuu geesse boo. Nama hagismara bagoordiidhaan agarre dubbiin gabaabduudha. Ilmaan feetaamii. Ilmaan feetaamii. Ilmaan hin fedhe. Ati lubbuu tee dura natti kannu takka jee. Na takka jee. Lubbuun tiyya rabbeetu jirti waa. Takka jee boo. Rabbi harka jirti. Tamaam. Rabbii gaditti haalaaf abbaan kee nama guddaadha ati wayii jiranii amma anas qaba. Ati nama qabda. Hin beekus nama beektus. Tamaam lubbuun tee ati moo ilmaan keeti. Lubbuun tiyyas ana ani ara lubbuun tiyya itti gaafatamummaa naa qaba. Rabbii gaditti. Ilmaan kee hoo. Ilmaan kiyyammoo itti gaafatamummaa isaa naa qaba. Isaan jiranii jeebar. narra jiranii. Seerri jiran as baasa haasaba. Nagarsiisu waan narra. Ati dubbii haasawaa naafaan hin fuune ana haasawaa siin feenyeeti akkamitti sitti hima. Ay maal fi xabar bar guyyaa lama taasoo jirta bari. Guyyaa lama sitti haasawaa. Guyyaa lama taasoo jirta. Ummata kaan yoo hundeen guyyaa lama taasoo jirta. Ati Gurguriin maali? Asii kam akka ta'u barbaadu. akkam ta'u Ayi. dura. Mee kam akka ta'u. Haa ishii jee kam milisira barbaadu. Maallaqas na kanita ishii jetta miilas ni deeta harkas ni dhungata ilmaan kee bakka jiranii sitti hima. Akkasitti ilmaan kee ijaan agartu ammoo jiranii nagee yaanni jiranii quba qabaattaa. Miila na dhungattaa hajji dhaqa malee miila isa dhungadhu. Akkaan siima. Hajji moo hajji nu jiru hin deenaa bar. Hajji nu jiru hin deenaa. Ati na osoo nama hajji ta'u dhaqu taate akkasii na qabdee ammushaara si qabadde malee. Maallaqa hiyyasirraa hafanii Sanarraa dhuftee bar. Mishwaara ati baaftu san. Mishwaara ati baaftu san. bara faan tokko asoo jirra. Biitiin tiyyaa hin teetiin siin bara. Tiyya. Tiyyaa. Tiyya biititu. Namni barbaadu. Biititu. Biitti arabaati. Araba sanuu anaa qaba. Biittan anaa qaba. Adan anaa qaba. Shimbirroon. Itti na jamin. Amma hareete kan sileen jisu sifee Fittu disiisu na nan godhin. jamin. Akkaan haree sifee disiisu nan godhin. Nanage uummata afaan biroo haasa'u kana natti naan afaan Oromoo haasaadha yoo afaan Oromoo. Afaan Oromoo sitti haasa'u jiru afaan Oromoo kana giyaan beeku. Silaahu namni keenya feeddiganii gaffeeddigan malee isaanii waa dubbiin hin qabdu. Isaanii jechaadhaafuu Garummaa guyyaa tokko. gurra bana hin dhaggeeffadhu hin jee. Walgala girgira haasa'u afaan waliin muruu. Ay bar guyyaa lama natti haasa'u jirta haasa'u keessaa tokko wanti firiin harka inni baratu. Ati firii moo? Firiin Firiin ati baantu ati baan akka waan hin anaaf hin waliin dalagu isa hojjeta. Eliitti gabaabina. Ay waliin dalaguu namni akkamittiin waddiin achi dhaabbatu na eegi je'ee baasni yeroo sanitti makiinaan dhuftee nu fuuta. Akkamitti? Shimbirroo biyya tana yoo seente waan waan hin jee. Moolookeeshinaa wajjin adii haboomaa taasisaa mootummaa miti. Mootummaa fitti ngijibimmi. Natti kijibdee nadage ilmaan nagireen jiranii maallaqaan siraa barbaadan ji. Waan miti qabuun barbaadee jira. Ilmaan ana harkaa qaba. Harkaan qabu. Akka ilmaan kiyyetti mana kiyya galchee. Harkaan qabdu. Akka ilmaan kiyyetti mana kiyya galchee. Iskoolaas qaraasuu jira. Haasa'e iskoolaas qaraasuu jira. Akkuma ilmaan kiyyaatti bobba'uu jiranii hatta barnoota naqee jiru maqaa Mana barumsaa naqee haareetiin akkuma aan ifiif kiyyaatti ilmaan labisu jira. Kijibni kayyittudha. Onneen na dhoosu jira. Onneen na cabse qalbii na cabsu jira. Haareetii. Numaa kan mana barumsaan seenaa qiyyette. Siifin qaraa isa ofirratti siifin nyaachisu jira. Lakki ilmaan fiifii karaa siifii miti. Siifii miti. Siifii miti. Bishaan lafa isa biyya booboo ilmaan jarayaa. Siifii miti. Ilmaan keetii miti. Kan miti. Ilmaan kafaayooti. Afaayooti. Ilmaan keetii miti. Kafaayooti. Faayonaa fuudhee na fakkaata. Faayooti fuudheemi irraa fuutee dhalteemi irraa sammoota ati biraa deemteemi meeshaalee jala gurguratteemi xarxar jetti waan fete dalee deemi ilmaan kiyas naa qaraasi. Ati jechuun namaati yoo isa san agartees naarra deemiiti akkasitti elminaan jettee waan agetti ergiti. Maallaqa sitti kan ta'e. Isin maallaqa sitti kan ta'e.
Ilmaan maalli karaasu jira. Maal kahyaan karaasu jira. Bilbili na geesti. Isaan bilbila si dhageessa. Bilbili na geesti. Si dhageessu ayyee. Maal? Waan ati feete ajaja kan jalan deemu. Maaliif? Dubbiitii yoo fudhattee dhugoomsite yookaan akkanumatti asii gadi jechaa ooltu. Amma guyyaa lama guutuudha. Nuraddiin isaa nu garre. Yoo Nuraddiin ana jette Nuraddiin ni beekasa. Nuraddiin isaa ammoo bilbila itti godhu. Itti godhee. Itti godhee na dhageesse. Odeeffattoota kiyyaa. Jala nu hordofa afaan nu hordofa. Anaatu bilbila Nuraddiin godhee akkaan Nuraddiin san sayyidii goosuu amma agartani.